amma xumura sagantaa keenyatti akkan wajjin turtan immoo affeerra kiyyaa ani tigist gammeeti gara qophii duraa dabarra. Jiraattonni magaala ambootti fi naqqamtee tokko tokko geejibni uummataa galgala sa'aati tokkoof walakkaadha booda waan hin jirreef rakkoo garagaraatiin saaxilamuu isaanii himatan. Magaala ambootti geejibni konkolaataa baajaajii sa'aati tokkoof walakkaadha booda tajaajila erga dhaabee baatii jaha yookaanis immoo ji'a jaha ta'uu magaala naqqamtee keessatti immoo oggaa tokko darbuusaa dubbatan jiraattonni kun. Waajjirri abbaa taayitaa geejiba magaala amboo tajaajilli geejibaa sababa nageenyatii fi saamichaatiin halkan dhaabbatee ture torban dhufuun eegalaa jedhanii waajjirri abbaa taayitaa geejibaa magaalaa naqqamtee immoo rakkoon geejibaa galgalaa jiraachuu qubaa akka hin qabne dubbatanii gabaasaa naakoor malkaa kamisa darbe amboorraa nu erge irra deebiidhaan kinooti. Jiraattota magaalaa amboo keessaa konkolaachisaan baajaajii sababa nageenyaa koof yaaddoo qabuuf maqaa koo in ibsuu jedhe. Konkolaachistootni baajaajii maaliif akka galgala sa'aatii tokkoon dhaabanii galuuf ariifatan akkasitti ibsee jira. Nageenyaan wal qabatee fi natti fakkaata. Akkasumatti naan ilaalcha kiyyaadha. Kan nu adabanii tiraafikoota matuma adaba kan sa'aatii tokko walakkaan booda seera labsii haaraa ba'ee kan dhabsisan jedhanii nu adabu. Dhibba shan adabu. Dhiibbaa immoo qaba nuyi dhiibbaa qaba namaafis immoo namni kan Finfinnee dhufu jira. Sa'a qabataniif ijoollee qabataniif dhufu waan ta'eef baay'ee namni illee uma rakkata. Jiraatan hundasiyyuu uma rakkata. Namni amma sa'aatii lama walakkaatti warra hojjetan jiru walii suuqii qaban jiru warri hoteela qaban jiru. Miidhaan irra gahaa turanii hojjechuu hin danda'an. Sadaa taaksii hin jirre warri fagoo itti galan waan jiranii fi hunda caala immoo yaa'u nageenyumaan wal qabatee waan ta'eef danda'uudha. Amma tasgabbaa'utti togaddiifame hundumaafuu gaariidha. Konkolaachisaan baajaajii kun filannoo boodallee adabbii to'attoota nageenya tiraafikaa jalaa dhiyeessuuf akka dafanii galuuf muddaman dubbatee jira. Aadde Umeeraa Naayiluun jedhamaa dubartiin jedhanillee sababaa galgala dhabamu geejjiba baajaajiin rakkoo maatii isaanii rage akkasitti ibsanii jiru. Afur sanaa irraa kaasee halkan sa'aatii tokko booddee baajaajii kan hin hojjenneedha. Akka dhuunfaatti kan nu rage yeroo darbee maatii keessa jalaa dhukkubsatanii turanii naannoo sa'aatii afur ture yeroo sanatti baajaajii argachuu hin dandeenye yeroo irra ollaas immoo warra lubbukkee jiran yeroo gaafannutti waa jabu kan jedhu deebi kan nu deebisani sun yoo sirrate malee baay'ee rakkisaadha. Karaa inni ilaallatoota sirratee jechuun barbaada. Itti gaafatamaan waajjira abbaa taayitaa geejjiba magaalaa amboo obbo Bojaa Olda Mikaa'el sababa tajaajilli geejjiba baajaajii itti adda citee turee fi waan deebisuuf hojjetamaa jira jedhan raadiyoo sagalee Ameerikaatti himanii jiru. Yeroo waa'ee kana murteessinu dhimma nageenya hawaasaa giddu galeessa godhanneetu yeroo sana xiqqooshii baajaajii keessatti wantoota garaagaraa godhaawwachaa ture. Waqtii tarkaanfiin kan fudhatamutti nama irraa dirree qubatanii deemuu nama gochuu suukanneessuu tokko tokkotu argamee ture. Meeshaan hunda seeraan alaan ba'een baajaajota tokko tokko keessatti qabamaa tureera. Isin kana giddu galeessa godhateetu galgala sa'aatii kanaan booda jedhamee karaa nageenyaadhaa kallattiin darbe. Ammatti karaa geejjibaa kun tokko waldaalee geejjibaatiif kallattii kennime koodiin adda bawaddaan ba'ee yeroodhaan booda yeroo gabaabaa keessatti kan gara hojii bilee isaanii kan adda sa'aatii sadii afurii tokko kan socho'an mana maree nageenyaa faana waliin taanee kan sirreessinu walii wallee jirra. Baajaajiin lakkoofsi gabatee isaanii waggaa dheeraadhaa fi hidhatanii hin deemne jiru. Haaddeellaadhaan sirreessinu isa kana. Isaan kana hunda miseensa baajaajota waldaafuu sadiitu jira magaalaa amboo keessa. Waldaaleen sadan kun boruurraa kaasanii magaafa biqiltaatti maxxanfate xumuru jenneetu yaanna. Isaan booda gaaffii hawaasaa isaa ta'u kan miseensa baajaajii hunda hin deemne malee yaala. Haaluma walfakkaatuun magaalaa naqamtee keessatti illee tajaajilli geejjibaa baajaajiin galgala sa'aatii tokko booda taasifamu erga addaan citee waggaa tokko darbuu jiraataa magaalaa naqamtee ta'uu kan himan obbo Oyyeessaa Gazzaanyi dubbatanii jiru. Akka jiraata tokkotti rakkina guddaadha. Namoonni hojii adda addaa hojjetan yeroo baay'ee sa'aatii haga lamaa haga sadii afurii ta'anii hojii hojjetanii miillaadhaan fa'aa deemanii galu. Namni tokko sa'aatii 12 walakka irratti cufeetu gara naannoo isaatti gala. Kuni waggaa tokkotti oli tajaajilli kun erga dhaabbatee gaafa mootummaatti dhorkeera baay'ee nama kisaasaa jira. Keessumaa immoo dhimma fayyaa irratti namni tokko halkan dhukkubsatee akka barbaadetti deeme baajaajii waammatee tajaajila hin danda'u. Ijoolleen sa'aatii sana sa'aatii murtaa'e booddee deeman reebamoo sibiilamoo adabbii adda addaati jira. Kanaaf kisaasama guddaa tajaajilamtoota irratti ga'eetu jira. Tuujal qabamus waan tokko jiru. Kan keessaa
Itti gaafatamaa waajjira abbaa taayitaa geejjiba magaalaa Naqamtee obbo Incaaloo Soorummaa komikeef yeroo deebii kennan tajaajilichi adda cituu hin beeku jechuun haala ni jiru. Baay'ee komii kana nuti dhiyaachuu qaba yaadni isin fudhattan sirriidha. Paabilik interestii waan ta'eef. Kan ta'uu qabu garuu nutu gaafatamuu qaba ture. Uummanni kan nu gaafatu jechaadha. Amma hin beeku. Maaliif qajeelfamni keenya kan kaa'u jiraa? Istiil ammammaatti sa'aatii lama ofii kootiyyuu hin beekan. Hanga sa'aatii lamatti akka hojjetamaa jiru. Qajeelfamnis immoo halkanii hin eeyyamu akka dambii geejibaatti kan hamma sa'aatii sadiittidha. Sadii booda kan ijaaramu baajaajonni beekamtii argatanii naannaa hospitaalaatti galmaanii bakka adda addaatti tajaajilli kennamutti karaa beekamtii qabuutiin galmaanii isaantu gabateen isaanii maqaan nama sanaa galmaa'eetu dhaabbata tajaajila halkan kennan bukkeetti taa'a. Achiiti yemmuu namni rakkatu achiiti waamama malee halkan guutuu keessattiyyuu tajaajilli hin kennamu akka qalabsii keenyaattis amma sadii duwwaatti kan sochoosu isa darbuun immoo hin danda'amu. Dhimma kanarratti itti gaafatamtoota waajjira bulchiinsaaf nageenyaa magaalaa Naqamtee akkasumas abbaa taayitaa geejjibaa Oromiyaa irraa yaaliin bilbilaan deebii dabalataa argachuudhaaf taasise ammaaf hin milkoofne. Gabaasa raadiyoo sagalee Ameerikaaf Naakoor Malkaa Amboorraa. Baqattoonni Eertiraa gara 2024 ta'an mooraa baqattoota Tigraay keessa Maayaaneedhaa fi Adi Harushaa keessa jiran doorsisaa fi dararaan isaan muudachaa jiru ta'uu akkasumas qarqaarsi irraa cituun isaan gabaafame torbanuma kana keessa ture. Gabaasa guutuu jaalanneetu dhiyeessa. Kan 2024 tilmaamaman baqattoonni Eertiraa kanneen mooraa Maayaanii fi Adi Harushaa naannoo Maay Tsabrii jedhamu kan Tigraay keessa jiran doorsisaaf dararaatu isaan mudataa kan jiru yoo ta'u sodaa yeroo hundaa keessa jiraataa gargaarsi dhala namaas irraa citee jira. Gabaasa rifaasisaa ta'ee fi qabatamaa ta'etu guyyoota dhiyeenya kanaa keessa mooraa Maayaanii keessa nu dhaqqabeen yoo xiqqaate baqataan tokko hidhattoota mooraa sana keessa sossoa'aa jiraniin ajjeefamee jira. Ajjeechaan ammaa kun isa gaafa adoolessa 14 baqataa kan biroon ajjeefame booda. Gareelee walitti bu'iinsa kana keessa harka qaban marti seera addunyaa jalatti dirqama irra jiru. Kunis sibiilota mooraa keessa jiraniif eegumsa akka godhan akkasumas mirga baqattootaaf sibiilotaa kabaju diinummaan ilaaluu dhaabuu isa jedhu akka kabajaniif dhaabni baqattootaa kan tokkummaa mootummootaa yookaan UNHCR gaafatee jira. Hojjetoonni keenya torban lamaan darbaniif mooraa baqattootaa sana seenuuf carraa hin arganne kan jedhu UNHCR baqattoonni haala akkasii keessa jiran gargaarsa lubbuu isaanii du'arraa baraarsu barbaaduu jedhee jira. Bishaan dhugaatii qulqulluun dhabame tajaajilli eegumsa fayyaa kan hin jirre yoo ta'u beelli balaasa dhugaa jiru ta'ee jira. Mooraawwan baqataa lamaan keessatti yeroo dhumaaf nyaati kan raabsame gara dhuma baatii waxabajjiitti yoo ta'u yeroo sana waan ji'a tokkoof isaan gargaarutu kennameef walitti bu'iinsa hidhannoo dhiyeenya kana gaggeeffame namoota kuma hedduu bulchiisa naannoo Affaar keessaa kan godaansise yoo ta'u dabalataan immoo baqattoota Eertiraa 55,000 achitti keessummeessamaa jira. Naannoo isaan jiraatan sanattis wal dura dhaabbannaa waraanaa akka jiru gabaafamee jira. Gama kaaniin daandii guddicha magaalaa Samaraa kan bulchiisa naannoo Afaarii fi magaalaa Maqalee gidduu gargaarsi ittiin deddeebisan adoolessa 18 kaasee guutummaatti kan cufame yoo ta'u gargaarsi UNHCR akkuma jaarmiyoota gargaarsaa kan biroo Samaraa keessatti danqamee jira. Kanaaf jecha UNHCR paartileen walitti bu'iinsa kana keessa harka qaban hundumtuu karaa itti gargaarsi battalumatti dhaqqabu akka banan akkasumas nageenya hojjetoota gargaarsaa kanneen lubbuu namootaa du'arraa oolchuuf carraaqanis akka eegamu gaafatee jira. Feestivaaliin Federeeshinii Ispoortii Oromoo Ameerikaa Kaabaa yookaanis OSFANA jedhamuudhaan beekamu torbanuma kana keessa qophii aadaa ispoortiidhaa fi agarsiisa adda addaa Minneapolisii fi naannoo ishiitti qopheessatee tureera. Dorgommii ispoortii gaggeeffamu maddittis qophii galgala walaloo Anwaloo Lataa Qana'iin uummataaf hojii isaa itti dhiyeessee fi agarsiisni fiilmii Hirbuu Seenaa jedhamu aaddee Yobdaar Jabeessatiin barreeffamee qopheeffame dhihaateera. Walumaa gala qophii tibba kana ture gabaasaan keenya Alamaayyoo Qana'aa Minneapolis irraa qindeessee waan nu ergitan
sindabars. Festivalin Federation Sporti Oromo America Kaba Osfanan Drogomi Kubba Mila Fi Kanen Bro Sambatar Beegale Klabota Didemila Mahirmatan Garela Matiron Drogom Sisajira Drogomi Barakana Ratti Tabatoni Biyota Australia Fi Canada Rahirmachu Kopin Kantureta Us Sababa Kajil Famadukuba COVID Biyoni Basanif Kesuma Garin Australia Argamundan Deni Hato Male Canada Rah Garin Magara Calgary Drogomi Kanaratir Mataniru Kore Osfana Gigesan Kesa Toko Kante Obo Fuad Ibrahim Akkaimaniti Klabota Drogomi Sporti Barakana Kesa Targaman Gare Afi Bajechun Addan Hirani Drogom Sisajiru Tabatoni Gare A Jalajiran Tokon Tokonisani Tab Afurkan Tabatan Yemmutaw Kanen Gare Bajalat Tirmatan Immo Tabasadi Kofa Tabatu Tamnikuni Akati Kopawe Division A Afi Division B Jennekamna So Division N Kuni Tabatota Tima Kurajahif Kesa Gaba Bin kurangkap, so senggama kasih terdam bafneti iskijalan, tapi itu arangune kasih ti terdam bafne cuangkan. Kasih rama timni rogudan hundi timni ekasih jurus hundi tapatijera, bin is tapatijera, warumanka hafe waliti tima afru, kasih rafu acir raja kawali hafe mele kan hundi duru rawani sana rawatijera itu. Mau wari teso sanik abate confirm gure tapatju tau, oyu 11 star. Risa Diren warri kun garte warra taba budurra taba chudi meechu warren jifata dfe sporti barana matadure summer of oromumma jedun kan qopayda akkasaganta be hejirotti jimatni bori guya yadenno artist acaru hunde sa taun kan kabajamu yemmutu sambatni mo guya ada taun kabajama gamabratin festivalin federation sporti oromo america kaba kambarana ergejel qabe guyota shan kallakobse se yemmutu Tapa sporti gegefama jirun alat kopilin aada gara-gara hawa sermaci sanra wacca jiru. Halu makanan tibbakan agal-galli wala lofi filmin afaan oromon magala lakuti ummataf diate jira. Kopilin gurgudda tibbakan jirato ta minisota fi namota sporti da waccuf kutali Amerika gara-gara kesa dufani diatan kesa gal-galli wala lo ulebore jiru. Kan walo lata kanaitin kopaye diate biya kanati wala lo afaan oromo yirojal kabaf ummata galmagutif diate da. Kopiin kun galma ze parkewe teatritti kan ihaate yemmutaw namoonni hedduun waan argamaniif galmi gahuun dandeenye. Sagantaan kun milkaa'u saatta akka gammade kan ibse waloolataan uummata galmi gahuu hanqate manatti galeef garuu yeroo biraa sagantaa walfakkaataa qopheessuuf akka jiru dubbate. Baay'ee gammachuu guddaatu natti dhagahame walaloon kana dura maxxantuu ture sagantaa kan biraatti maxxanee beekama malee mataasaa danda'ee konsertii mataasaa danda'ee sagantaa mataasaa danda'ee. Kota wala lo dhagge fatta sagantaan kun sagantaa wala lo ti jedhame namni waamame walitti qabamuuni isa jalqabaa ture biyya keessatti yuu shaakal lakkasii hin jiru waan ta'eef jechuun kanaaf sodaa guddaa qabna turre anii fi koreen sagantaa kana qindeessine hiriyoonni koo as magaalaa Minneapolis jiranii yeroo jalqabaaf waan kana hojjenna waan ta'eef tarii namni dhufuu dhiisuu danda'aa laata hin baratamne waan ta'eef wala lo qofa dhaggeeffachuuf manaa ba'anii. Galma deemanii taa'uun akkasii kun yoo fakkeenyaaf sagantaa kan biraa keessatti walaloon jiraate dhimma kan biraa irratti yoo walaloon dhiyaateen dhala walaloon sagantaa mataasaa danda'e ta'ee dhiyaateen beeku waan ta'ee fi akka waliigalaatti sodaa guddaa qabna turre. Walaloon gaddaaf gammachuu uummataa kan ittiin ibsan gosa aartii Oromoo keessaa tokko waan ta'eef kana caalaa guddisuuf hojii hedduutu aartistoota irraa eegama jedha. Dargaggoonni Oromoo biyya hambaatti dhalatanii guddatanis. Jiruuf jireenya akkasumas aadaa biyya akka hubataniif gama walalootiin barsiisuuf qophaa'e akka jiru sagalee Ameerikaatti himeera. Galgala walaloo kana qopheessine dhaloonni as jiru kunis afaansaa akka baru aadaasaa akka baru waan biyya baasaa akka baru kanaaf immoo waan adda addaa godheen hojjechuuf yaaleera sagantaa darbe kana keessattis akkamittiin fakkeenyaaf qote bulaan Oromoo. Maal akka fakkaatuu fi akkamittiin gadda isaas ta'e gammachuusaa ibsachuu akka danda'u irratti waan an agarsiiseen qabaa isa sana balliseen waan baadiyyaa Oromiyaa keessa jiru waan Oromoon biyyaa qabu biyyi kun dhaloonni asitti dhalate kun akka baru maali kun jedhee akka galee maatii isaa gaafatutti waan tokko tokko bakka sagantaa sanaatti agarsiisuuf yaalii guddaa goone irra darbettis fuuldurattis kana ballisnee hin hojjenna. Waloolataa qana'ii akka himetti gara fuula duraattis sagantaa walaloo kanaan walfakkaatan bakka uummanni Oromoo jiru maratti qopheessuuf karooraan hojjechaa jira. Namoota qophiin kun akka galma gahuuf hojjechaa turan keessaa tokko kan ta'e dargaggoo Abdii Muudee gama isaatiin qophiin kun bakka lataan dandeettii walaloof qabu itti agarsiiseedha jedha.
Hedu galatoma kopin walo lata kanai dugati dubachu dafi kopi wan nusota keta sun kesa adda sinye churanda malifu umani hamma sangahu don hankate ala rabba chaturni boda motu tiket sen sumate ufra gal chanwan taifi kopin kuna gam umata tinyo lale hedu kanati bonne ka itin umata ke nanis re tin ahane umani ke na damak ejra artist barejra artist ifu barejra kan itina majeshi sura ba garum ba inumata tinyo chura gabrat na kombe walau la tak kenai, nama baik itu talenti gudja kamu, anda juga rubah sudafi. Walau tak kamu rubah sudafi, ia tu lemale. Kata ibu latah, presiden kita. Aku semua untuk segera gerak. Ia karakter ada datin orang sangat luar biasa. Ia hidup ia gan turbe. Walau magalat segenti coba ia tu kat timel kaya, tin isas hamilai setuhore. Aku semua mutu walau tak istilah berujuran fiska erga gudja dalam bersuara jadi tinggi ada. Akka abdiin jedhutti afaan oromootiin galgala walaloo yeroo jalqabaaf kan biyya kanatti qopheesse waloo lataa kanaiti. Qophiin akkasii yemmuu qophaa'u immoo dargaggoonni biyya kanatti guddatan itti hirmaachuun aadaa isaanii akka baranis dhaameera. Haaluma walfakkaatuun filmiin afaan oromoo irbuu seenaa jedhu kan aadde Yoobdaar Jabeessaatiin barreeffame tibba kana magaalaa Miniyaappoolisitti agarsiisaaf dhiyaateera. Filmiin kun hojjetamee xumuramuuf waggaa 4 kanatti fudhatame yemmuu ta'u waraabbiin filmii kanaas irra caalaan magaalaa Las Vegasitti kan waraabamedha. Filmiin irbuu seenaa adoolessa 21 bara 2021 magaalaa Las Vegasitti kan eebbifame yemmuu ta'u agarsiisni magaalaa Miniyaappoolis kun isa lammaffaadha. Egaa dhaggeeffattoota keenya qophii ispoortii fi dhimmoota agarsiisa aadaa magaalaa Miniyaappoolisitti guyyoota hafan dhiyaatan wiixata dhufu isiniif qabannee dhiyaanna. Sagalee Ameerikaaf aan Alamaayyoo Qannaati, Miniyaappoolis, Minnesotaarra. Gara qophiitti aanutti dabarra qophii keenya dirree demokiraasii roobi dhihaatu torban lamaan darbe irratti xiinxala hayyoota lamaa dhiheessinee ture. Mata dureen marii godhame ba'ii filannoo biyyoolessaa Itoophiyaatii fi dhimmoota saniin walqabatan laalchiseeti. Hayyoonni lamaanis hayyuu seeratii fi yuunivarsiitii Finfinneetti barsiisa seeraa obbo Chirannat Hordofaa akkasumas xiinxalaa siyaasatii fi hayyuu diinagdee Dr. Guutuu Teessooti. Marii kanaan geggeesse immoo Tsahaay Daamxuuti Finfinneerra. Itoophiyaan erga mootummaan dargii aangoo gadi lakkise filannoo marsaa ja'affaadha kan bara kana gaggeessite. Filannoon marsaa ja'affaa kun bara darbe jechuun akka lakkoofsa Itoophiyaatti bara 2012 gaggeeffamuudhaaf qophiin taasifamaa ture sababa COVID-19tiin hin milkaa'inafi bara kanatti ceera. Waxabajjii 14 bara 2013 Itoophiyaan guutummaan gootootti ta'uu baatus filannoo gaggeessiteetti. Bakkeewwan sababa adda addaatiin ittiin gaggeeffamiin hafettammoo qaamni fuuldura jirutti gaggeessuudhaaf beellamameera. Filannoon bara kana gaggeeffame haqa qabeessaaf amanamaadha jechuudhaan boordiin filannoo biyyoolessaa adeemsa filannoos ta'e bu'aa filannoo ibsumsaa ni yaadatama. Dhimma kana irratti hayyoota haasofsiisneerra. Obbo Chirannat Hordofaa hayyuu seeraa fi barsiisaa seeraati yuunivarsiitii Finfinneetti. Filannoo marsaa ja'affaa kun kanaan dura Itoophiyaatti haala hin baratamneen gaggeeffame jechuun ibsaniiru. Filannoon kun ka biyyi keenya cawumsa keessatti taatee tarkaanfiiwwan sirna dimokiraasii diriirsu tarkaanfiiwwan keessattuu riformii siyaasaa fi riformii seeraa ega fudhattee booda filannoo geggeessite gama biraatiin immoo waan cawumsa keessa jirruuf rakkoon nagaa rakkoon adda addaa biyya kana keessatti jira. Garuu bakka kun hundi jirutti dhiibbaan biyya alaa jirutti manni keenya naamusa cimaadhaan dimokiraasiidhaaf qophaa akka ta'e kan itti agarsiisee jechuun danda'an baay'ee waan abdii nama kennutu filannoo kanarratti mul'ate. Hayyuun dhimma dinagdee Dr. Guutuu Teessoo ammoo gama isaaniitiin filannoon Itoophiyaan gaggeessite filannoowwan kanaan dura gaggeeffaman irraa fooyya'aadhaa jechuun hin danda'amu jedhan. Bu'aa filannoo boordiin filannoo biyyaalessaa kun beeksise mootummaan Itoophiyaadha. Keessumatti muummee ministeeraa Dr. Abiy Ahmediin kan amma hoogganamaa jiru qeeqalli kaasaa ture keessaa filannoowwan kanaan dura darbanii filannoo ifaaf bilisa hin turre. Filannoo paartiin biyya geggeessitu waan olaantummaa keessatti agarsiisaa tureedha jedhanii qaamni mootummaas qaamni garaagaraas yeroo itti beeksisaa tureedha jechuudha. Egaan deebi'ee wanta qeeqaa turre sana irraa adda addummaa kan hin qabne egaa ba mul'atu immoo waan filannoo kanaa sirriidhaaf kajeelaadhaayii kan jedhu kun gaaffii keessa nama galcha. Filannoowwan marsaa shanaffaa biyya kana keessatti gaggeeffamaa turan keessaa yerootti persentii 90 paartii tokkittiin injifadheera jedhuudha kan biyya kana ture. Inni ammaa kunis wanta bu'aadhaan adda godhu keessaa waa tokkittiin hin mul'anne.
Itoophiyaan waggoottan sadan darbaniin as karaa nageenyaatiin tasgabbiif nagaa bakka tokko tokkotti hin mul'atu. Rakkoo hamaatu jira. Garuu haala walxaxaa akkasii keessatti filannoo gaggeessuun ulfaatus dirqama ture jedhu obbo Charnet. Biyyi kun heera mootummaa qaba. Jijjiiramni kun immoo heera mootummaa fudhatee filannoo karaan dura jirus isas fudhatee gara fuulduraatti immoo wanta jiru fooyyeffachaa rakkoosaa hiikkachaa deemuudhaaf waggaa sadiin dura murteeffateera. Kanaaf bara darbe silaa filannoon godhamuu qaba ture koovid addunyaa mara rakkoo keessa waan galcheef hiika manni maree federeeshinii kenneen bara irratti darbe. Kanaan ilaaletti hiika mana maree federeeshinii fudhannu heera mootummaan fudhannu warri jedhanii fulbaanan booda mootummaan hin jiru jedhanii waatantu ammayyuu filannoon kun godhamuun qabu mootummaan fudhatama qabu yookaan seera qabeessa hin jiru jechuudhaa fi siyaasa garqiidha kanaan gaggeessuu barbaadantu kana jechaa jira. Garuu waan tokko immoo ifa biyyi tokko mootummaa qabaachuun dirqama isaati. Mootummaan immoo sirna jaarraa 21ffaa keessatti filannoodhaan dhufuu qaba. Biyyi hunduu rakkoo qaba. Itoophiyaanis rakkoo guddaa qabdi. Rakkoo kana keessa taatee filannoo ajaa'ibaa Afrikaa keessatti ajaa'ibsiifamu. Warri Ameerikaa irree itti rakkatu booteerti ani warri kun biyya keenya warra diiguu barbaadeef itti malee filannoon kun gaggeeffamuu isaa dirqama ture. Dibaan isaas baay'ee kan abdachiisan jedha. Dr. Guutuun gama isaaniitiin rakkoo daangaadhaa hanga daangaatti biyyatti mudate keessaa baasuudhaaf tattaafachuu dursa ture. Garuu filannoof dursi kenname kun biyyattis ta'e ijaarsa sirna dimokiraasiif bu'aa qaba jedhee hin tilmaamu jedhan. Biyya keenya keessa jirtu kana keessatti rakkoon koroonaarraa wal qabatee dhufe dinagdee biyya kanaa miidhee rakkoo nageenya dhabuun kun sabaaf sablammii gidduutti hawaa guddaa bal'isaa yeroo inni dhufe gartuu hawaasaa garaagaraa gidduutti wal dhabdee wal shakkiif babal'achaa dhufe kana keessatti nagaaf tasgabbiin guddinoo hedduu keessatti nagaa dhabuun guddaan jiru kana keessatti. Biyyi keenya kun akka biyyaatti tokko taatee gara fuulduraatti itti fufuudhaaf yeroo nama yaaddessu kana keessatti filannoon geggeeffame kun waan wayya'aa waa fiduu danda'a jedhanii amanuun baay'isee nama rakkisa. Maaliif filannoo waan dursu waa baay'eetu jira saabate dinagdee faca'e walitti qabuun hawaasa faca'e walitti qabuun siyaasa faca'e walitti qabuun filannoo geggeessanii mootummaa ummanni itti amanu ijaaruun hin dursa saabatee fi waa furmaata guddaa fidaa'ee kan jedhu na yaaddessa. Keessumaa naannoo Oromiyaa keessatti paartileen morkattootaa Oromoo bakka bu'anii dorgoman bakka hin jirretti paartii tokko qofaatu hirmaate. Kun filannichas ta'e bu'aasaa gartokkotti luuccesse. Dorgommii jechuuf lamaaf isaa oltu dirqama ture jechuun Dr. Guutuun qeeqaniiru. Ummanni biyya kanaa uummata bal'aadha. Uummata sablammii 80 ol biyya keessa jiraatamu. Fedhii adda addaa keessa jira. Gartuu adda addaa keessa jira. Ummanni fedhii adda addaa, gartuu adda addaa, amantaa adda addaa, aadaa adda addaa. Fi kaayyoo adda addaa qabu kun dhaaba tokkotti dhibba filata jedhamee itti amanamuun akka nama tokkotti na rakkisaa jechuudha. Obbo Charnet Hordofaa dhimma kanarratti yaada kennaniin paartileen morkattootaa Oromoo bakka bu'an osoo jiraatanii gaarii ture garuu isaan jiraatan malee jechuun dogoggoraa jedhan. Odoo dhaabileen siyaasaa kun jiraataniitoo dorgomanii kuni homaa nama gaafachiisu gaarii ture. Dhaabni guddaan cimaan. Uummata Oromoo biratti hidda hedduu qabu abaa'oodha. Abaa'oon of keessatti rakkoo uummatee filannoo kana gaggeessuu hin dandeenye waan hoggansa irratti rakkoon uumameef. Odoo dhaabni sun silaaf filannoo kanatti hirmaatee baay'ee gaarii ture. Kun hin taane maaliif hoggansa jidduutti rakkoon uumameef. Dhaabni kun wujjadhee mootummaan fulbaana booda hin jiru jechaa ture. Ammas mootummaa inni hin beekne wajjin dorgomuu filannoo inni gaggeessuutti hirmaachuu kan hin barbaanne natti fakkaata. Asii gaafa natti ilaalu maaliif fulbaana booda mootummaan hin jiru jedhaniiru. Filannoo kana immoo mootummaa gaggeessa. Kanaaf filannoo kanatti hirmaachuun mootummaa kanaaf beekamtii kennuu godhanii fudhataniiti. Hirmaachuu baatanii kun immoo ani faayidaa uummataa kan miidhe dhaabni siyaasaas gaafa dhaabbatu fedhii ofiitii fudhan ta'in fedhii uummataatiif kan qabsaa'u natti fakkaata. Mootummaan fuuldura kan ijaaramuudhaaf deemaa jiru rakkooleen gama nageenyaatiin dinagdee fi rakkoolee walxaxoo ta'anii mul'atan akkamiin furaa kan jedhu irratti ogeessa dinagdee kan ta'an Dr. Guutuu Teessoo haasofsiisneerra. Mootummaan amma aangoo irra jiru rakkoo amma keessa jiru hin hiikne yoo ta'e rakkoo gara fuulduraa hin hiikaa yoo jettu baay'ee siyaadde. Sababiin isaa maal warruma amma aangoo irra jiran kan karaa seektara barnootaan ta'uu danda'a kan fayyaan ta'uu danda'am kan dinagdee ilaallatu kan carraa hojii uumuu ilaallatu kan bishaan ilaallatu kan maal kun hundi isaa kan dhimma nageenyaa kan dhimma hawaasummaa maal ilaallatu kun hundumtuu
irra warra hojjechaa jiranidha. Amma dorgomee filannoo kana keessatti hirmaate mana marii biyyoolessaatti kan seenuudhaaf jiru. Irra jiree warruma kaleessa mana marii biyyoolessaa keessa turantu har'as mana marii biyyoolessaa yookaan mana marii kan caaffee kan naannoo keessa kan turantu har'ammoo kan naannoo biyyoolessaatti tolfatan.